ህዝባዊ አመጽ ጥሪ ሲደረግ እንሰማለን። ኦዱተኛ ጀልቀባቲን kantiibaan magaalaa Finfinnee mormiidhaaf uummata kakaasuu fi qawweedhaan lola gaggeessuu caalaa waliin hojjechuun gaariidha jechuun obbo Jawaar Mohammadii fi Jaalmarroodhaaf ergaa dabarsan. Battee Urgeessaa ajjeesuun daandiitti kan gatan mootummaan isaanii qaamota siyaasaa hunda waliin hojjechaa akka tures ibsan. Kantiibittiin Aadde Adaanech Abeebee osoo torbaan tokko hin caalle marroo lammaffaatiif arrallee Jawaariif waamicha godhaniiru. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad ministeera muummee Abiy Ahmad aangoo akka gadhiisan gaafatan. Kaleessa Jawaar homaa hojjechuu hin danda'u jechuun Abiyyi isaan qeequu hordofee Jawaar deebisaa cimaa Abiyyiif laataniiru. Jawaariif Abiyyi gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin manni murtii Dr. Mahaaleet dabalatee ogeeyyii fayyaa 8 hokkara kakaasuudhaan shakkaman irratti guyyaa qorannoo dabalataa eeyyame. Sababa miindaan nuuf haa dabalamu jedhan qofaaf kanneen hidhaman ammayyuu dabalaa jiru jedhame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Raashiyaa fi Yukreen hidhamtoota wal jijjiiruuf walii galan. Asirrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin kantiibaan magaalaa Finfinnee mormiidhaaf uummata kakaasuu fi qawweedhaan lola gaggeessuu caalaa waliin hojjechuun gaariidha jechuun Jawaariif Jaalmarroof ergaa dabarsan. Battee Urgeessaa ajjeesuun daandiitti kan gatan mootummaan isaanii qaamota siyaasaa hunda waliin hojjechaa akka tures ibsan. Aadde Adaanech Abeebee kantiibittiin torbaan tokko osoo hin caalle marroo lammaffaatiif Jawaar ofirraa kadhataniiru. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hooggantoota paartiilee siyaasaa garaagaraa waliin yeroo mari'atanitti guyyaa kaleessaa kana dubbatan. Marii kanarratti kantiibittiin aadaa paartiilee siyaasaa waliin walitti dhiyeenyaan hojjechuu ijaaraa jirra jedhan. Aadaan dhaggeeffachuu fi marii gabbisuu gochaan ijaarsa biyyaa walootiif waliin hojjechuu cimsuu akka ta'e hubachiisan. Mariin kun mata duree sirnaa fi aadaa siyaasaa tasgabbaa'aa ijaaruu keessatti gahee paartiileen siyaasaa qaban jedhamuun gaggeeffame. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee saganticha irratti haasa'oo taasisaniin jijjiiramni bara 2018 kun erga dhufe as akka biyyaattis ta'e akka magaalaa Finfinneetti garaagarummaan siyaasaa paartii biyya bulchaa jiruu fi paartiilee siyaasaa wal morkatan jidduutti uumamus aadaan dhimma waloo biyyaalessaa irratti walitti dhiyeenyaan hojjechuu ijaaramaa jira jedhan. Adaanech Abeebee aadaa siyaasaa haaroo ijaaraa jirra. Paartiileen siyaasaas dorgomanii aangoo mootummaa dhuunfachuuf sagalee ummataatiin filannoo injifachuu akka qaban beekamaadha. Nus yeroo ummanni isaan filatetti gaddisuuf qophiidha jechuun dubbatan. Ammatti magaalaa Finfinnee keessatti paartiileen siyaasaa jiran nu faana hojjechaa jirus jette kantiibittiin. Adaanech Abeebee haasoo isaanii kaleessaatiin itti dabaluun akkas jedhan. Kaniin ani jedhe malee hin ta'u, an jiraadhu malee margi hin biqilin jechuun ammatti fudhatama hin qabu jedhan. እኔ ያልኩት ካልሆነ ወይም ደግሞ እኔ ካልሆንኩ ሰርዶ አይብቀል አይነት የሚሰማበት አይነት ድምጽ እና ሁኔታዎች ያጋጥሙናልና በዚህ ብዙ ዋጋ ከፍለናል። ይበቃል ሁሉም waggoottan darban Itoophiyaa waraana keessa turuu kan akeekan kantiibittiin biyya tanaaf lolli ammatti homaa hin fayyadu jedhan. Yeroo ammaa qaamonni hidhatanis homaa waan jijjiiruu danda'an akka hin qabne ibsuun galanii karaa nagaatiin qabsoo gaggeessuun wayyaa ta'uu kaasan. Yeroo ammaa qaamonni nagaan galanii qabsoo nagaa gaggeessaa jiranillee akka jiran ibsan. Battee Urgeessaa ajjeesanii daandii walakkaatti kan gatan miseensa isaanii kan ta'e Taayyee Danda'aa hidhanii dararaa kan jiran mootummaan Biltsiginnaa yeroo ammaa nagaan warra qabsaa'u waliin hojjechaa jira jedhan kantiibittiin. Warra galanii qabsaa'uu barbaadan kamiifuu karri keenya banaadhaas jetti kantiibittiin. Kanaan ala ammatti qawweedhaan homaa hin dhufu kan jedhan Adaanech kaleessa yoo dubbatan tasuma lolaan waan yaaddan milkeessuu hin dandeessan jechuun
waraana bilisummaa Oromoo dabalatee qaamota hidhataniif ergaa dabarsan. በነፍጥ የፈለጉትን ዓላማ ማሳካት እንደማይችሉ ሲያውቁ qaamonni hidhatan akkuma jiranitti ta'ee gama biraatiin ammallee qaamonni mootummaa mormuudhaaf uummata kakaasan jiru jetti kantiibittiin. Mormiidhaan kan biyyattii gara biraatti geessuuf jirantu jira jechuun ibsite. Kun homaa akka hin fayyenne kaasuun gaaffilee hawaasni gaafatu akka dandeettii Itoophiyaatti ni deebisnaa jetteetti. መመለስ ያለበት የህዝብ ጥያቄ የኢትዮጵያ አቅም በፈቀደ የከተማችን አቅም በፈቀደ ammatti hojjettoota mootummaa irratti kaasuun homaa hin fayyadu jetti. Kantiibaan tun haasawaa isii kalee isaa keessatti maqaa kaasuu yoo sodaattes kallattiidhaan Jawaariif waraana bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamutti dubbachaa turteetti. Mormii dhimma ogeeyyii fayyaatiin wal qabatee amma dhalate ilaalchisuun Jawaariif marsaa lammaffaatiif kaleessa ergaa dabarsiteen ammallee mootummaa irratti namoota gaaffii qaban kakaasuu caalaa osoo waliin hojjanne gaariidha jetti kantiibittiin. Gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromootis qawwee lafa kaa'ee akka galu akka waliin hojjatanis gaafatte kantiibaan tun. Oduu biraatiin xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad ministeerri muummee Abiyyi aangoo akka gadhiisan gaafatan. Kaleessa Jawaar homaa hojjechuu hin danda'u jechuun Abiyyi isaan qeequu hordofee Jawaar arra deebisaa cimaa laataniiru. Bulchaan Itoophiyaa guyyaa tokko dura haasawa godhaniin yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti oomisha lukkuu yoo jalqabnes lukkuun maal godha dabrees misooma kooriidarii illee yoo jalqabnes misoomni kooriidaris maal godha jedhanii warra maqaa daabboo hojii hundatti baasantu jira jedhan. Warra homaa hojjechuu hin dandeenye kan waanuma hundatti maqaa daabboo baasan sanaaf arra chaalenjii tokkoon qaba jedhanii kan turan Abiyyi chaalenjiin isaaniitis isin warri yeroo nuti hojii eegalle hunda hojii keenya xureessitan kan qeequudhaaf baay'ee dadhabaa jirtan ani amma kan baataa keessatti halaabaa keessattis silxee keessattis ganda bareedaa nan ijaaraa mee ati kan hojii teenya xureessaa ooltu ganda keetiif yookaan fira keetiif waan takka hojjedhu yookaan waan ummata kana fayyadu tokko hojjedhu nutti agarsiisi jechuun gaafatan. Hojjedhaa waan nutti agarsiisaa malee qeequu qofaan Itoophiyaan hin jijjiiramtu jedhanii turan bulchaan Itoophiyaa. የሰውን ህይወት ቀይሩና ከዚያ ተቹ ሳንሰራ እጃችን አጣጥፈን የሚሰራን ሰው በመተቸት ኢትዮጵያን መለወጥ አንችልም እና ብዙ ተላግማችኋል፣ ብዙ የዳቦ ስም አወጣችኋል። አሁን በመላው የኢትዮጵያ ህዝብ ስም መጠይቃችሁ ላቃቂር እንዲመቻችሁ ሰርታችሁ አሳዩን። ከኛ የተሻለ ነገር ሰርታችሁ አሳዩን። ይሄ Abiyyi amma kallattiidhaan maqaa Jawaar kaasuu irraa of qusatanis haasawa isaaniitiin dhugumaan Jawaaritti dubbachaa turan. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad immoo dhimma kanaaf deebii cimaa qaba. Haaluma kanaan Jawaar arra deebii laataniin Abiyyi aangoo akka gadhiisu ifatti gaafatan. Jawaar dubbii Abiyyi hojjedhuu natti agarsiisi jedhu sana yaadachiisanii mee aangoo gadi dhiisaa hojjannee isinitti agarsiifna jechuun Abiyyi yoo aangoo gadhiise biyya sana jijjiiruu akka danda'u akeekan. Jawaar hundaafuu Mallas Zeenaawiin diinagdee akkamitti akka guddiftu sittiin agarsiifne jechuun Abiyyi gaafate. Osoo hoogganaan fayyaa qabu bakka ta'e sana jiraate maallaqni biiliyoonni 60 hin qisaasamu jedha Jawaar. Tigraayitti biiliyoona 30, naannoo Amaaraatti biiliyoona 10 fi Oromiyaatti biiliyoona 20 waraana irratti qisaaseessiteetta kan jedhan Jawaar isa bira dabree birrii tiriliyoona 2.5 kan bilicilici irratti qisaaseessite sun bu'uuraalee misoomaa murteessoo ta'an ijaaruudhaaf oomishaaf oomishtummaa qonnaatii fi indaastirii guddisuudhaaf carraa hojii miiliyoonaan lakkaa'amu uumuudhaaf baasii sharafa alaa hir'isuu fi galii dabaluudhaaf maallaqni sun ni oola ture jedha Jawaar itti dabaluun fakkeenyaaf piroojektoota Mallasiin jalqabame kan ati karaatti kuttee qarshii waraanaaf meeshaa taphaa irratti baaste haa ilaallu yookaan bilicilici irratti baafte haa ilaallu jechuun tarreessera. Warshaa xaa'oo akkasumas immoo warshaa sukkaraa dabrees daandii baaburaa walumaa galatti wantoonni sadeen kun tartiibaan akkamitti akka hojiin ala ta'an tarreesse Jawaar. Sadeenuu biiliyoonaan lakkaa'ama jedha Jawaar barreeffama isaatiin takka takkaan adda baasee yoo katabu. Dhumarratti Abiyyi Ahmad diinagdee biyyattiitiin taphachaa akka jiru kan ibsan Jawaar itti gaafatamummaan hoogganaa biyya tokkoo suuraa ka'uu qofaa miti jedhan. Oduu biraatiin manni murtii Dr. Mahaaleet dabalatee ogeeyyii fayyaa 8 hokkara kakaasuudhaan shakkaman irratti guyyaa qorannoo dabalataa eeyyame.
Haaluma kanaan manni murtii olaanaan federaalaa Dr. Mahalet Gu'ush dabalatee ogeeyyii fayyaa 8 kanneen hokkara kakaasuu fi jeequmsa uumuudhaan himataman irratti poolisiidhaaf guyyaa qorannoo dabalataa 8 eeyyamuu maatiin Dr. Mahalet Addis Standarditti himan. Dr. Mahalet dabalatee ogeeyyiin fayyaa himataman kunneen kanaan dura caamsaa 21 mana murtii olaanaa federaalaa dhaddacha ramaddii araadaatti yeroo dhiyaatanitti poolisiin yakka hokkaraa fi jeequmsa kakaasuu fi humnoota farra nagaa waliin tumsuun shakkuu eeruun qorannoodhaaf guyyaa 12 gaafatee ture. Manni murtichaatis poolisiidhaaf guyyaa qorannoo 12 eeyyamuun waxabajjii 2tti beellama qabatees ture. Haaluma kanaan dhaddacha wiixataa jechuun waxabajjii 2 oole irratti ogeeyyii fayyaa 9 galmee tokko jalatti himataman keessaa 8 mana murtiitti kan dhiyaatan yoo ta'u Dr. Mahalet Hailuu gadhiifamaniiru. Poolisiin qorannoo gaggeessaa jiru waan hin xumurreef guyyoota dabalataa 14 akka kennamuuf gaafate. Ogeeyyiin fayyaa kunneen gama isaaniitiin falmii karaa abukaattoo isaaniitiin taasisaniin mirgi wabii akka eeggamuuf gaafataniiru. Manni murtichaatis dhimmicha irratti murtee kennuudhaaf guyyaa roobii waxabajjii 4tti beellama qabateera. Kanaanis guyyaa har'aa mana murtii olaanaa federaalaa dhaddacha ramaddii araadaatti Dr. Mahalet dabalatee ogeeyyiin fayyaa 8 hokkaraa fi jeequmsa kakaasuun himataman irratti guyyoota qorannoo dabalataa 8 eeyyamuu maatiin mirkaneessaniiru. Lagannaa hojii ogeessota fayyaa sadarkaa biyyaatti gaggeessaa jiranii wal qabatee Dr. Mahalet Gu'ush caamsaa 11/2025 mana jireenyaa ishee kondominiyeemii naannoo 4 kiiloo Baashaa Waldi jedhamutti argamu irraa naannoo sa'aatii 5tti humnoota nageenyaatiin fudhatamte. Oduu teenyaa xumuraatiin Raashiyaa fi Yuukireen hidhamtoota wal jijjiiruuf walii galan. Mariin nagaa kallattiidhaan marsaa lammaffaa Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti Istaanbul keessatti gaggeeffame bu'aa gaarii akka argamsiise gabaafameera. Marii nageenyaa magaalaa Istaanbul keessatti gaggeeffamaa tureen booji'amtoota waraanaa dabalataa wal jijjiiruudhaaf jarri lama waliigalteerra ga'uun himameera. Marii sa'aatii tokko ol tureen gareen lamaan booji'amtoota waraanaa dhukkubsatanii fi haalaan madaa'an akkasumas immoo hidhamtoota umriin isaanii waggaa 25 gadii ta'e wal jijjiiruuf walii galaniiru. Pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskyy akka jedhanitti gama lamaaniitiinuu tokkoon isaanii booji'amtoota waraanaa 1,000 wal jijjiiruuf waliigalteerra geenyeerra jedhan. Gamoonni lama marii kana irratti hidhamtoota dabalataa wal jijjiiruuf qofa waliigaluu isaaniitu himame. Gama biraatiin mariin kun karaa itti waraanni waggoota 3f ture xumuramu irratti ammallee waliif hin galle jedhame. Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan pirezidaantoota biyyoota lamaanii Putinii fi Zelenskyy dabres pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp biyya isaanii keessatti walitti fiduudhaaf yaada qabaachuu kaleessa ibsanii turan. Fedhiin kiyya Putinii fi Zelenskyy Istaanbulitti wal dura dhaabuudha jedha. Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan pirezidaantota lamaan yoon Istaanbul fidadhe nagaan Yuukireenii fi Raashiyaa ni bu'a jedhee amana. Recep Tayyip Erdogan osoma dubbannu pirezidaanti Recep Tayyip Erdogan Soomaaliyaa fi Itoophiyaa walitti araarsuun hin dagatamu. Pirezidaantichi ammallee Raashiyaa fi Yuukireen guutummaatti walitti araarsuu akka danda'u tilmaamama. Kun ammoo pirezidaantii kanaaf milkaa'ina dippiloomaasii olaanaadha jedhameera. Yeroo gaarii.